Wal buusnu dhiisnu sobaa wajjin hin deemu. Tole, inni rakkina hin qabu. Ani amma sobas naa dhiise. Soba waan tokko naan sobin hin barbaadus. Garuu jabaa fidii kottu waan naan jetteefi na duukaa deemta moo hin deemtu? Deemtee sobdee jennaan soba keessa sumatti itti salphata. Anuu nan sobadha soba dhiisi. Ati amma na duukaa deemtee hin dhaggeeffatte moo na duukaa deemtee achi hin teessa moo hin teessu? Sobni sammuu koof boqonnaan kennu taanaan Jabaa inni sobuyyuu natti hin ulfaanne ati inni teessee dhaggeeffattu boqonnaa sammuu maaloo maalootti haasoftaati. Eeyyee. Soban si gargaaraa? Salphoon soqolattee soqola na gargaaraa jetti. Ati amma akka yaada keettiitti isa soburraa isa taa'ee dhaggeeffatutu iyyuu itti ulfaataa jedha akka yaada keetti. Ee. Ani inni arrabaan dubbatu iyyuu natti hin cimne ati teessee dhaggeeffachuus itti cimaa jaba. Ee soba sin gargaaru taa'ee sin dhaggeeffatu. Kee sammuun baree ta'a anaan boqonnaa na dhoowwaa natti ulfaata. Amma hin deemta moo hin deemtu? Deemnu soba keetiin sumatu salphata. Si maaf osoo sitti haasa'uu callistee deemtaa? Akka wal argitan immoo dhaga'eera. Eenyu waliin? Eenyu waliin naan hin jedhin. Eenyu waliin akkan siin jedhu barbaadde? Moo maqaa isaa akka waamaa oolu barbaadde? Maal rakkoo qaba maqaa isaa yoo dhufte? Kan nama ajaa'ibu immoo laayibireerii keessatti iddootti qo'atamu malee iddootti wal haasofsiisan miti bar. An kanan jedhu akka nama waliin haasofne na dhorkuudhaan mirga waan qabdu sitti fakkaata? Abbaa harkitee waliin haasa'uu hin dandeessu. Na dhageessaami? Sitti meen ture kana duras. Hin dogoggoriin baay'ee dogoggoraa jirta. Hin dogongorre. Laayibireeriin iddoo qo'annaati. Osoo qooda si arguuf fiigee dhufu kitaaba dubbisuuf dhufe gaarii ture. An kanan jedhu ati nama nu hordofsiisaa jirta moo ofii makeetii dhuftee kanatu nu ilaaltu? Maal dubbicha dhaga'uu kootu sirrii miti moo akka hin dhageenye barbaaddee turte? Isaa kufee ka'ee si barbaadee si arge. Utuu akkati jettee kana ta'e ma baay'ee natti tola ture. Maal jechuu barbaaddeeti? Sirriitti siif galeera. Utuu akkati jette kana kufee ka'ee na barbaadee natti tola ture siin jedha. Haala ammaa kanaan itti fufta taanan gurbaa kana semisteera taanutti mooraa kana keessatti hin argitu beeki. Sitti meera. Maal jettee maaloo? Ati hoo qabxii keetu semisteera lammaffaaf sun ceesisu mooraa kana dhiistee boof dirqamtaa? Inni immoo maal naa godhe jedheeti mee natti? Barnootaan akkana caalu natti maartaa? Barnoota qofaan miti. Eenyummaan si caala. Kun immoo madha waan godhan hin jiru. Ijaaruutu baay'ee ulfaata malee diiguun baay'ee salphaadha. Mucaa kana fayyadaan jira seete baay'ee miidhaa jirta. Aanti. Abdiin haadha sii bilbileedhaan. Mee dhiisime. Maal rakkoo jira moo? Rakkoo rakkoo caalutu jira. Rakkina maalii jetta? Moo qoosta? Maalan qoosaa? Simboo halagaaf ormaaf jedhanii haadha dagachuu kan caale ilmoon ofii mucaan ofii nama dagachuu kan caale rakkoon kana caale jiraam? Eenyudha mucaa jettaa? Qoosinati immoo anaaf abdiin koo har'as mucaadhuma. Inni siifidha kaa. Ana qofaaf mini nama ilaalu kamiifiyyuu abdiin koo har'as daa'ima garraamiif wal dhaalaadha. Abdiidhaan daa'ima jedhu taanaan anaan maal jedhu ree? Alaa akkam akkamii waan isaa? Ani ati immoo eessa kee ilaalu maal kee geenyaan si ilaalu moo? Dubbiin baranaa cimaadha giifti atis immoo. Ijji kee waanuma hundumaa xixiqqeessee agarsiisa jechuudha. Sallee dhugaa keetti boqqolloon ormaa iji isaa gurguddaadha jedhani. Anis kanumaaf siin jedhe. Mee dhiisime. Har'a abdiin koo lafa hin jiruuf eessa akkan jiru iyyuu na dagateera. Yaadatas jedhee yaadu. Natti hin fakkaatu. Tarii biizii ta'uu danda'a. Yoo biizii ta'e hoo akkasitti guddisee har'aan ga'ee na dagachuutu sarara ture? Tole dhiisin dallaniin booda bilbileen gaafadha. Hin gaafatiin? Maaliif gaafatta? Waan isa balleesse anaati isaa wallaalleetti naaf gaafatta? Hin gaafatta hin gaafatin hin barbaadu. Maaluma sababni akkanatti dhoksuudhaaf wajjin rakkattu kun? Ishee dhakaa guddis badii wayii. Eenyudha isheen immoo? Isheen immoo ishee anaaf ilmoo koo gidduu akka keenya manaa seente gargar nu fageessite kaaseen. Ani. Abdiin ni jaalate? Abdiin jaalallee qaba moo? Dhugaa jettaa? Qaba faan. Kara deemtoo wayiiti maal kun jaala madaalli ishee isa kamtu kaasa kan isheen jaalallee taatu. Aantu. Oo. Ati immoo dhiisi inni jaalateera taanaan dhiisi. Dhiisuu? Atis moo? Atis hormatti dabalamtee anaan dhiisi naan jettaa? Halagaadhaaf falmitaa atis? No amte. I'm not dating you. Isheen. Garuu inni jaalateera taanaan dhiisi. Nan dhiisa. Hin dhiisu. Hin ta'u nan du'a malee. Jetteere? Jedhe. Erga jettee haa ta'u mee hin ilaallaka. Hin ilaallaka. Hin ilaalla maaltu dhufa? Maal ati waan isaa yoom geessee guddattee waan akkasii haasa'uu jalqabdee maal laan mormita moo abukaatoo dhaabbatee si kaa'e? Ati garuu maaliif ijaaruun si jibbisiisee diiguu filatta? Jechuun erga lamaanuu lola ta'ani. Lamaanuu kaayyoo garaagaraa qabu. Kaayyoo gaariitu qabaattee si wayya. Kaayyoo gaarii qabaadhu. Erga gaarii gochuun baasiin barbaachisu ta'e baasiin qabu ta'e baasii baastee ufuma hamminya yaadin. Ufuma hamminyatti hin jiru. Baay'ee dubbataa jirta. Baay'ee isaaf haasa'aa jirta. Jechoota gaggaarii filattee taasisaa jirta. Isatu si qo'achiisa. Kan na dhibu immoo utuu ana waliin dhimma qabdu haasofteen xumurii isaa tasa bira geessudha. Sitti himeera. Kana booddee xiiqii keessa kan hin galchine. Maal fidda? Maaltu dhufa xiiqii keessa yoo galte? Maal fiduuf? Amma sirra deebi'een sitti himaa jira. Xiiqii keessa akka hin galchine. Waa'ee koof waa'ee qabu waan si galchu immoo hin jiru. Kana irratti immoo an qabu waliin hariiroo tokko iyyuu hin qabu. Gaarummaa qaboo natti odeessaa jirta jechuudha. Eeyyee. Baay'een kabajaa. Baay'ee akka kabajummaa argaan jira. Kabajni ati isaaf qabdu addadha. Ana qofa miti kan kabaju. Nama yaada gaarii hundumatu kabaja. Nan jaaladha jedhi nan jaaladha Boonsaa! Kun maal gaafii qabare? Maaliif yeroo hundumaa na dhiphistaa? Sammuun kee nagaamti? Hin dhipsiin. Amma hin deemta yoo ta'e hin deemu. An karaa achi nan deema. Gara kam deemta? Mana dubbisaatuun seenii natti tola. Waliin deemnee dubbisna Maariyaanis dubbisuun barbaada. Garuu tun doormi seenii gaarii natti fakkaata boqochuu maal hin barbaadu. Doormis yoo ta'e achiraanis geggeessee darba rakkoon qabu. An kitaaban fudhadhee deema. Waliin fudhannee deemna nan dubbisaanis. Suuta jedhi kaa. Fedhii kee guutuudhaaf jecha filannoo isaa bara jireenya isaa guutuutti wajjin dabarsuuf yaada hundumaa dhiisuu qaba jechuudha. Situ filataa fi kanas. Anillee wantuma akkasii dabarseen ture. Dabarseen ture? Ture? Intala? Maal haasaa jirtaa? Waa'ee maalii haasofta? Eetis eeti. Kun waan salphaadha. Maaltu salphaadha? Isa kamtu? Kanaan dura si'aadhama wanta akkasii dabarseera. Kun immoo sadaffaadha. Maal? Too! Safuu! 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 Banne kaa, cabne kaa, follonne kaa giiftii koo. Tokko, lama, sadeettanii lakkaa'uu jalqabdanii? Akkana kunoo mi'uma bitamu gootanii waan isaa? Akka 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 akka. Kun waan salphaadha. Maaltu salphise? Ilmoo namaa tokko lama sadeettanii lakkaa'utu salphaadha? Sadhiisiti abdii fi hiriyaan isaas waliin haa jiraatanii eeyyame. Waliin haa jiraatanii? Ati salagaarra gortee natti murteessita kaa. Kanaafi kaa isa isaan jalqaban jalqabnaani kaa. Kanatu akka abukaatoo si dhaabbattee teessee ija keessa na ilaaltee saalfattu natti mormituuf? Abukaatoo ta'uu koo miti. Maal ta'uu keeti ree? Inni jaalateera taanaan hoo dhiiste maal ta'a? Akkasii hin dhiisu kaa hin ta'u waan hin taaneef hin dhiisu. Abdiin daa'imaa miti. Yoo daa'ima akka qabu hin beeka. Akkasii situ beekaa guddummaa ijoollummaa isaaf xinnummaa isaa situ naa madaala. Ani nan du'a malee habadan hin tallisu dhuftee mana kana seenti taana reeffa koo gadi ila habadan egaa habadan hin ta'u hin seentu mana koo. Si siin qixxee taa'ee si wajjin haasofna hiriyyaadhuma kee nan godhanne himmati. Eeqoti qeensicha isa dandeessa safuun qabdu ija keessa na ilaalte sadaffaatti utuu lakkooftan iyyuu qaata dhumtan. Xiqqoo irraa fagaannanii siin gaggateeni ani. Xiqqoo qofa moo baay'ee baddee bar. Maal gochuu dandeessa gaa final examiin jira. Ijoolleen tokko tokko immoo ammuma yeroo maan ka'anii researchii na hojjechuu qabda jedhanii na rakkisu. Kanaaf jedhee man babbade malee waan biraaf miti. Garuu maal ta'a barataan boru hojiitti ba'ee hojjechuuf deemu otoo har'a ofiin hojjechuu bare. Atis bar gargaaruu malee guutusaa hojjechuuf hin qabdu. Maal gochuu hin danda'ani? Dhufanii mana dormiitti dhufanii natti ba'u. Naaf hojjettu malee ani si gaa sammuu koofis sirrii miti. Ani biraa eebbifamee yoon ba'e maqaa koof sirrii miti jedhanii gargaara maal gochuu hin danda'a jetteeti. Jaba ittiin himtu akka isaan dhufan dormiitti maal gochuu. Dhufanii bu'u. Beektaa mucaa kana amalli isaa baay'ee callisaadha. Amala kana immoo akka salphaatti inni kan hin fide. Gatii meeqatti kaffalee guyyaatti yeroo 10 ol itti dheekkamee ni kan amala kana fide. Ammoo deebisee amalaas caalee. Maal gochuu dandeessa reega?